Idan duuba yeroo hedduu Raashiyaa tana namni cabse waraana Islaamaati. Afgaanistaan Raashiyaa cabsite. Dila gartee Raashiyaa akkasi bittinneessite san eenyu fayyadamteeti? Ummata Muslimaa fayyadamteeti cabsite. Ameerikaan Raashiyaa jechuudha. Malee ifiif dura dhaabbattee cabsuu hin dandeessu. Ifii dura dhaabbattee cabsuu hin dandeessu. Akkasi cabsite. Walaakin immoo Ameerikaan amma gara san jirti. Gara gartee cabiinsaa amma ofiifuu kutte. Gaafa doolaarri isii harkaa kute isiin kutte dhaammattee beekadhu. Amma namuu doolaaruma isii kana gartee lubbuutti fidu jira. Gaafa doolaara irraa hedduu sharafa guddaa argatti. Ikonomii isii. Rabbana xmis ala amwaaliim. Laaladhu Nabiyullah Muusaan Fir'oona ikonomii isaa irratti kadhate. Yaa Rabbi ikonomii Fir'oonaa balleessi. Ajaa'iba hoo ikonomii murteessitu beekadhu. Quraana keessa ni jira? Ee ni jira. Mee quraana kana gad xinxilii dubbisi abbaa. Rabbana xmis ala amwaalihim jeen washtud alayhim. Yaa Rabbi ikonomii Fir'oonaa balleessi. Gabroota Rabbii kanaan jallisu jiranii. Ah! Arraan tana gartee ulamaa'iin tooppiin warri Rabbii ka gartee akka ajaa'ibaan Rabbi kadhatu eessa jira yaa boleessoo. Irra guddaa keenya ribaa fi maala haraam nu nyaachisanii eessaa du'aa'ii nurraa qeebalamti. Sii galee du'aa'iin eessaa nurraa qeebalamti. Akka jiru nu cufti Rabbii wajji wal lollee jirra. Fa'adhanuu biharbin min Allah. Si galee irra guddaa nama gartee harbii lola Rabbii wajji wal nu lolchisanii jiran ribaa nu nyaachisanii. Akka jirutti. Akka jiru namayyuu ribaa nu nyaachisaniiti Rabbii wajji wal nu lolchisan. Idan duuba ribaa nyaachaa haraam nyaachaa du'aa'ii teenya tamtu qeebalama. Silaa irra gartee ikonomii Ameerikaa guma takka gartee gabrichi tokko lafaa ka'ee daa saddeetitti du'aa'ii itti godha maa salaamaa taati silaa. Dhugaan baanaa bar dhugaan baana wallah. Nabiyullaahi Muusaan dhaabbatee kadhatee qad ujiibat da'watukumaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nabiyullaahi Muusaan ni kadhata Firoonni aamiin ja'a qad ujiibat da'watukumaa jeen Rabbiin du'aayin teessan qeebalamtee deema. Achumatti ikonomii gartee waa cufa isaanii daam godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala Firoona jechuudha. Ikonomii isaa daaraa godhe. Sigalee? Idan duuba halaaka gartee ilaaladhu ati. Halaaka nuti keessa jirru. Gamaa gamanaan asiin ta'anii tiktok kana gubbaa dhalaa qullaa tana gartee fidanii sigalee maqaa sheekaatiin gartee ta'anii wajji haasawan. Musiibaa jechuudha. Balaa. Hedduu nama naayisa. As gubbaa geema jee taphata. Geema jee gartee taphata. Qumaara hin taane Rabbi subhaanahu wa ta'ala imtihaana godhe. Waan kana gartee yeroo hedduu u'uu irraa jenne. Eenyu si dhagaya? Eenyu si dhagaya? Rabbummaan waan biraa haa nyaachisu. Nyaata Rabbi haa baasuuf. Qoonqoo Rabbi haa baasuuf imtihaana gartee maallaqni kun gartee duniyaan tun imtihaana Rabbiin gartee wooma halaal Rabbi isaan Rabbiin isaan haa faayu nyaata halaaliin qoonqoo halaaliin Rabbi isaan haa faayu wanni kadhatan takka hin jirtu. Asii halaal nu guuranii ilmaan chaayinaa wanni ija xixiqqaatuun gartee kunoo waan kana fiddee tiktook fiddee ammoo warri biraatis kana daranii fidu jiran tafalaasafu jiran amma qophaa'e gartee kan dhufa alaaladhu. Ni dhufa laaladhu. Xiqqoo malee amma ka TikTok kana daranii dhufuu ta'a. Kanuma sakandii waa xiqqoo si gammachiisee dha. Waa cufa laaltee bira kutta. Idan zamana gartee telefoonni musiibaati. Telefoonni gartee fitnatul haatif. Musiibaa telefoonaa. Musiibaa telefoonaa ka jaarsaa fi jaartii wal lolchiisee, haadhaa fi ilmoo wal lolchiisee, mee gartee tokko Tokko jaarsaa jaartiin mee wal amananii mee telefoona wal bira haa kaayanii. Mee haa kaayanii siin jee barbuleeso. Sii galee. Mee chaalenjii siin goona agartee hoo atis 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 keetti kannee atis inninis kee haa fattashu atis tasii fattashi. Mee haa godhanii siin jee boo tokko hin godhu jechuudha. Tokko hin godhu. Idan duuba qawmii nuti ilaa amma hawaa lubbuu teenyaatuu dadhabne fedhinnaa lubbuu teenyaatuu dadhabne egaa waan biraa dandeenya yahudaa firaa dhorkina yahudaan ni beeyti akka isiin bikka isiin itti nu qollofte ni beeyti wallaahi ni beeyti isiin jee ribaa babal'iftee sooshaal miidiyaa kana namni kontirool godhu yahudaa sooshaal miidiyaa kana gubbaa eenyu Eenyu asirra oolee jette? Abnaa'ul muslimiin salaata dhiisanii asirraa oolan. Zikrii quban qaban, salaata quban qabnu, waa takka quban qabnu, ilmii takka irraa hin beeynu, waan takka hin beeynu. Social media kanarra ool. Abnaa'ul muslimiin dubra gartee muslimaa as gubbaa gartee afaan hin bananii. Egaa dubri muslimaa as gubbaa TikTok kana gubbaa afaan gartee hin banu, qullaa. Laaladhu, masgida gisee dheeytu cufattee dheeyti, ijaaba uffattee. Dubartiin Ortodoksiis, dubartiin Kaatolikis wayita gartee churchii dhaqan gartee naxalaasii uffattee, mataa isii sattarattee churchii dheeyti. Mee rifeensa banaa churchii haa dheeytu. Mee teenyama rifeensa banaa masgida ni dheeyti? Hin dheeytu. Dubartiin Ortodoksii fi Kaatolik yoo rifeensa banaa churchii ni dheeyti? Abadan hin dheeytu. Hin dheeytu. Sigalee? Churchitti aladaa fi sabtii eenyu agarta? Finfinnee tana za'aa 11 gisee nuti masgiida yaanu, namni churchi deemu za'aa 10 cinatti, sa'aa 11tti dubartii. Naxalaa uffattee, bareeddee, cufattee churchi deemti. Dhiirtiin jiran. Sigalee? Dhiirtiin jiran. Eessa jiranii an beeku. Sigalee? Akkasi cufattee dheeyti. Magaalaa gizee dheeytu kofoo uffattee, waxaaxaramtee, rifeensa gallakkiftee magaalaa dheeyti. Aruuza akkasit dheeyti. TikTok gubbaa akkasit dhufti. Aya zamana gartee challenge godhuu barsilaa dhalaa dubartii gartee gizee isiin makeup uffattees, gizee isiin gartee ka isii fuudhu wajji gartee deemtu, mee fuula dhiqadhu, fuula ati yeroo eegamcoo tanaa wajji wal barte guyyuu isumaa makeup uffattu, isimaa makeup gartee dibattee si dhufti. Ee, guyyuu makeup dubatti. Mee har'aa dhiqattu buusiif bishaan kana. Ee, laaluu qabdaa akka gartee Rabbiin isii uume sanitti. Challenge ajaa'ibaa sila laaluu qabdaa. Haa, hin dhiqaddu an. Dhiqachuu qabdi. Haa dhiqattu. Challenge. Yoo isin dhiqattee badhaasa hangana kaninaaf jetaa baatu. $200 kaninaaf gartee yoo isin fuula dhiqatte. Achuma dhiqachiisanii, gizee dhiqachiisan xabaasaa waan gurraattii ta qabdi kunoo asii. Ni fokkotti gizee ofirraa dhiqxe, akkasuma laalee darbee kutee jechuudha gurbaan. Amma sii galee? Alaysa hadaa gashii gashii laaladhu, gashii gashii hedduudha jechuudha. Amriin makeup qoftiinu gudii biraati. Akka gartee nyaara kana ka ajaa'ibaa qabduutti fikkeessee, maal jettee, kana qortee, kaan qortee, kaan gamana gootee, irgoo isii tana tumattee, ilkee isii tana qortee tolchitee, alaysa hadaa musiibaa, qeensatti keeysee, maaluma ummata jinnii. Egaa dhaloota kanaa kana, egaa abnaa'ul muslimiin kabiraan baannu, ilmaan muslimaa, shamarran muslimaa, dhaloota kanaa kanaa gartee egaa yahudaa firaa dhorka. Egaa tafsiira boruu qoraana abbaa, tafsiira boruu qoraana. Har'a gartee halkanuma jimmata oolle inneetuma gartee xiqqoo gorsuma waan muhaadaraa takka takka irraa dubbachuu jirra malee tafsiira boruu qoraana insha Allah. Abshir. Idan duuba haala kana keessa jirra. Amma xiqqoo malee arguuf teessaati. Amata 10 booda dhiiraan makeup dibachuu ta'a. Amma dhiirti islaamu makeup dibattu dhuftee jirti. Dhuftee amma. Rifeensa ofirra kaa'uu bartun turtee bartun beekama. Barammaati makeup ammaa tana laaltu ati. Bargaa ciliq taatee hanga wallaaltu guyyaa kaaruuzaa gaafa kaaruuzaa fa'aa ni humbeeytu. Ni humbeeytu. Eenyutu anaa bar nan beeyne siin jetti. Baciliq taate, a'uuzu billaa. Okkatti fokkottan silaa hin beeytanii maal jettan. Egaa akka isiin ganama hirriibaa kaatetti kootu laalladhu naas hin jee. Hin jiru wanni akkasii. Akkasi fuula dhiqachiisan duuba. Tagarii gizee dhiqattee kunoo nagaya qabdi. Egaa buleessa. Kanaafuu yaa jara keenya. Yaa obboleeyyan keenya. Mee maalii fi laala dhume dubartiin muslimaa uffattee, ijaaba uffattee, bareeddee, huccuu bal'oo uffattee masgiida dheeyti. Dubartiin Ortodoksii ta Kaatolik naxalaa uffattee, sattarattee, cufattee, rifeensa isii cufattee eessa dheeyti? Churchii dheeyti. Magaalaa gizee dheeytu kofoo uffattee deemti. Rifeensa banaan deemti. Teenyaas waxaaxxaramteeti gurdii gartee achitti kunoo jilbarra muraa takka. Amma Finfinnee tana faa dheeyte kunoo tanumaa guutuutti. Hangana hangana marteetuma hangana cufteetuma gurdii kunoo gartee kunoo qaamni sii kana ta'a. Subhaanallah. Jalaan kofoo gubbaan maali keessi kuduraa rabbi minaamin minaamin. Masgida gizee dheeytu immoo gizee gartee salaattu masgidatti fooxaa akkana marxifatteeti salaatti. Kofoodhaa mire jenna. Akka gartee warra dargaggeessi tokko dhufe maas kofoo takkana garee takkanatti gartee uraa uraa asiin uraa asiin uraa jilbarraan uraa kofoo maraattuu takkana garreete ta jiinsii takka ibdi ya maraattuu asiin akkana uraa asiin uraa asiin kunoo erbee gartee dur gartee gizee huccuun kofoo wanni attee irra laxxafanii erbee faashin erbee gaafa dur rakkoo irraa namni godhatu amma faashina taatee kofoo saniin gizee masgiida dhufe shamiza ofirraa baaseeti Sigalee akkasii hidhatee salaata. Dargaggeessa akkanaa kana fa'a. Dargaggeessa akkanaa kanarraa maal eeydamee ati? Maalirraa eeyda billaa aleeka? Baka bakuu. Maalirraa eeyda wanni ati irraa eeydu takka hin jirtu. Kheyriin ati irraa eeydu hin jirtu. Uffataan haalaan waa cufaan yoo gartee waan islaamummaan jettu hin goone waa takka akhlaaqni keenya hin jiru xabiyaan teenya hin jirtu tanaaf rabbi beela nu darbee si galee rakkoon ajaa'ibaati namni kun kunoo gartee maali kaan ilmoo isaa gartee huccuu ciramtuutti kaayee ilmoodhaan kadhata si galee bar damooza qabdi Damooza qabdi. Jaarsiis damooza dalagaa, isiinis damooza qabdi. Damoozini jaarsaa 5000, ka isii gartee 3000. Maallayni humaa nuun godhuu. Ilmoo isii huccuu ciramaatti keeysee magaalaa gartee Boolee tanatti achi qajeelchitee isiinis karaa dalagaa deemti mucaa huccuu ciramtu gizee deebi'ee gizee galgala gizee galu ilifoormii gartee itti keeyse maal jettee iskuula deema. Asrii booda sadaqaa kadhata. Waan gartee nam tokkoon waan jaarsaa fi isiin hin galchine mucaan galcha. Si galee? Zaman akkanaa keessa jirra. Idan gartee xiqqeenya gartee amma Yahudaan nurra keessa kan xiqqeenya hamaa. Zullii gartee xiqqeenya Yahudaan masgiida seentee akka feete gootee ummata muslimaa kana gabroota isii karraa akkasi beeti. Mee dhiirrummaan fedhe ka gartee lola kana dhaabsisu mee haa dhufu jetti bara. Maal jennaan nu beeyti kaa nu beeyti nu gartee dhuufuu bu'aa takka hin qabne. Muslima waliin galle ka bu'aa takka hin qabne ka meeshaa xiyitii takka tolfachuu hin beekne beeyti. Egaa obboleessa. Idan duuba balaa kanaa kana egaa musiibaa gartee waan kana hattaa biyyuma teenya tana keessaa'u akka malee akka malee qeensiilleen kophaa u'uu jetteen yoon iyyin ulamaa'iin teenya yoo u'uu jetteen iyyin haalli deemu haala hamaa. Haala hamaa. Hattaa namayyuu warra akka amantii isaaniitti gartee uummata isaanii kana gartee waan hin taane irraa dhorku. Balaa hin taane irraa dhorku. Namuu maallaquma guurrachu boo. Sheekootii fi qeensi qabii namuu maallaqa guurrachu hawaasa irraa. Maallaquma guurrachu uummata irraa. Alaas. Masgiida ijaarraa, maarree fidaa, maallaqa fidaa, mintiqishoo godhaa, uummata irraa maallaquma guuruu, uummata waa haqatti hin dubbatan. Namni gartee usaniituma maallaqa uummatarraa yoo guuraa oolte si galee aayatuma sadaqaatii fi hadiisa sadaqaa qofatti himta. Amma hadiisa sadaqaa fi hadiisa aayata gartee sadaqaa dubbatuu fi hadiisa sadaqaa dubbatu sheektichiniis haffazee uummanni illee qacolloo haffazee jiran ni beekan. Aboo uummata haqatti himaa jira. Aboo hawaasa haqatti himaa. Aboo hawaasa kana dhugaatti dubbadhaa. Dhugaatti dubbadhaa. Jaalatanii si jaalatanii si jibbanii fedhan si haa jaalatan fedhan si haa jibban dhugaatti dubbadhu. Fasda'a bimaa tu'mar. Hawaasa kana waan dhugaatti dubbadha. Haqatti hima. Hawaasni kun booda amaama rabbi alamiin gartee akkana huccuu nu qabee siitu natti hin himin siin nuun jechuu ta'a. Rabbi nu haa sattaru malee. Wallaahi siin jee. Ee maa nutti hin himinaa wanni kun haraami maa nuun hin je'inaa. Egaa maa nutti hin himinaa yoo sin jaa maa na siyaanaa hin yaadin yaaboo maa natti uste yaaboo imimmaan kana yaasaa gidee qabrii gidee jahannam arkee jechuudha. Naa qabi yaa rabbi. Maallaqa narraa guuruu turan. Hadiisuma gartee aayataa fi aayata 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 sadaqaatii fi hadiisa sadaqaa qofa natti himanii maallaqa narraa fuudhuu malee waan itti jiru gartee waa takka natti hin himne haqa garte. Akkasii jechuudha. Akkasii jara keenya, Rabbi nu haa sattaruu. Jazaakumullah khair jazaa, barakallahu fikum. Waan na dhaggeeffattaniif Rabbi jannataan isin haa qananiisu. Uummata komentii kana laalinaa, isin itti dhiisaa. Uummanni komentii waan fedhe haa barreessu. Komentii warri komentii beeke ka garii ka fayyaa qabu jira, ka garii jarjaraa jira, ka garii maraataa jira, ka garii qabbanaawaa jira. Qabbanaawaan qabbanaa isaatiin usee taa'ee dhaggeeffata. Oowwaa waan jiru ol darbaa. Si galee? Kanaafuu akkas insha Allah, jazaakumullah khair jazaa. Rabbi jannataa isin haa qananiisu. Cufa kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Wanni nu kadhattan kaatimaa. Kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Salaata illee salaata jabaadhaa, adaraa adaraa, salaata salaata jabaadhaa. Akkas insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boru walitti deemina tafsiira irratti.